Akkam jirtu nagaa keessanii? Bakka jirtan maratti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Anis nagaa kootii. Baga nagaan gara chaanaalii hawwi biyyaatti deebitanii dhuftanii. Egaa chaanaala kanaaf namni haaraa taatan yookiin yeroo jalqabaaf gara chaanaalii hawwi biyyaatti namoonni dhuftan yoo jiraattan sabiskiraayib godhaa. Maatii ta'an affeerraa kooti. Maatii koorri taatan immoo anaa dhufuu baga nagaan deebitanii dhuftanii. Egaa har'aa viidiyoo biraatiin nan deebi'ee dhufee jira. Akkuma argitanii wanti qopheeffadhu har'a daabboo kanan qopheeffadha. Daabboo kana fakkaatu kana qopheeffadha. Isin immoo amma dhuma viidiyoo kootti na waliin turaa, na hordofaa. Maal akkan gargaaramee qopheeffadhu immoo walumaan ilaalla. Amma qodaa as kanatti qopheeffadheen jira. Hanqaaquu tokkoon fayyadama. Hanqaaquu kana qodaa kana keessa kaa'adhee rukutachuurraan eegala. Hanqaaquu kana amma akka kanatti rukutadha, sirriitti rukutadhee hanqaaquu kanarratti zayitan dabaladha. Zayiti kun walakkaa kuppaayaati. Zayitaa hanqaaquu kanaan waliin makadha, nan rukutadha amma walitti. Kun itittuudha. Itittuu kana kuppaayaa walakkaa kuppaayaan gargaarama. Walakkaa kuppaayaatii itti dabaleenii kanallee walitti makadha, waliin makaa rukutadhe. Waliin makee akka kanatti waliin makadheera. Kanarratti damman itti dabaladha. Dammi kun tokko arfaffaa kuppaayaati. Kuppaayaa tokko arfaffaadha. Sukkaaraan gargaaramu. Iddoon sukkaaraati kan hin kana gargaaramu. Abbaan barbaade sukkaara gas gargaaramuun hin danda'ama. Damman fayyadame bakka sana. Akka kanatti kanas immoo walitti makadhe. Kanarratti aannan itti dabaladha. Aannan kuppaayaa tokkodha. Aannan kun aannan kanas walitti rukuteenii waliin makadha. Kanatti waliin makee qopheeffadheera. Amma kanarratti aannan kanarratti aajjaa kanan itti dabaladha. Aajjaan gargaarama. Aajjaa kana aannan kanatti dabaleenii qopheeffadha. Aajjaa kana daaknees caccabsinee gargaaramuu hin dandeenya. An akkasumatti hin gargaarame. Kuppaayaa tokkodha kun. Aajjaa kuppaayaa tokkoon itti naqadhee qopheeffadhe. Kanagaa akka kanatti walitti makeenii daqiiqaa 45 tursiifadha. Daqiiqaa 45 booda tursiiseen walitti deebina. Erganii daqiiqaa 45 booda ofitti fudhate. Amma kunoo daqiiqaa 45 turee akka kanatti fudhatee jira. Aajjaan kunillee ofitti fudhatee wantoota jiidhaan itti naqe kanatti laafee jira. Amma gaa isaan qopheesse kanatti daakuun dabaladha. Daakuu gosa lamaan gargaarama'anii all purpose flour fi whole wheat'n gargaarama. Gosa tokkos gargaaramuu hin dandeenya. Rakkoo hin qabu. Akka nutti toletti qopheeffachuu dandeenya. Whole wheat'n kunillee xiqqoo adiidha. Kana caalaa brown'n hin jira waan ta'eef sanas gargaaramuun hin danda'ama. Sun fedha keenyadha. Rakkoo hin qabu. Amma daakuu kana qodaa kana keessatti kuppaayaa tokko tokkoon asitti dabaladha. Whole wheat'n fi all purpose flour sana. Kuppaayaa lamaan gargaarama daakuu waan ta'eef. Qodaa kana keessatti dabaladheenii san aajjaan sila qopheessee kaadhee kanatti dabaleenii. Kanaan sukkuummadha waan ta'eef. Amma kanarratti paawderiidha kan inni itti dabaladhe kun. Paawderii fallaana shaayii tokkoon gargaarama. Ashaboo itti dabaladheera. Amma ashaboo fallaana shaayii walakkaan gargaarame. Daakuu kanaa fi paawderii kana ashaboo kana waliin makadha.
akka kanatti ergan isaan waliin makadheen booddee amma kanarratti san sila aajjaan qopheesse sana fideen kanarratti gad dabaladha. Sukkumuu hin barbaachisu. Homaa akkuma kanaan ittiin sukkuumiin salphaadha. Waliin maknee akkasumattiin qopheeffanna. Baay'ee nama rakkisu sukkuumuu hin qabu. Amma akka kanatti waliin makadheen akka daakunsa jalatti nafne qofaa akka inni guroon taanee fi waliin makachuu duwwaadha. Kanaan suu ta'ee yoo kan nu jalaa furdatu ta'e xiqqoo aannanitti dabalachuu dandeenya. Amma kana ga'eera qodaatti dabaladheen qodaatti gad naqadha. Qodaa qopheeffadheen jira kunooti. Qodaa kanatti naqadheen daqiiqa 45 300 fi 50 digirii faaranaayit irratti bisheeffadha. Akka kanatti qodaatti galagashadhee aajjaarra isaa keessa naqadheera. Amma gaa daqiiqa 45 bisheeffadha. Bisheeffadheennaan walitti deebina. Amma kunoo daqiiqa 45 booddee daabboo nan qopheeffadhee akka kanatti bishaatee ba'ee jira. Bareedee kana fakkaata. Irshoo hin gargaaramne. Irshoo maleedha kan hin qopheeffadhee. Paawderii qofan gargaarame. Utuu hin sukkuumiin waan tokkollee hin godhin akka kanatti daabboo kana fakkaatu ta'ee ba'ee jira. Baay'ee bareeda. Kana fakkaata. Egaa maal akkanni fakkaatu moo keessisaa? Qodaa kana keessaa qabbanaa yennaan keessaa baafadheennaan waliin kan ilaallu ta'a. Egaa kun akka kanatti mummuree qopheeffadheen jira. Baafadhe keessisaa baay'ee namatti tola. Lallaafaadha. Baay'ee bareedalleeti. Akka kanatti mummurree jaamii gosa barbaanneenis fayyadamuu dandeenya. Loozii gargaaramuu dandeenya. Yoo barbaanne immoo damma fayyadamuu dandeenya. Kan nutti toluun akka kanatti qopheeffannee dhiyeeffachuu dandeenya. Kana fakkaata. Daabboon ani qopheeffachaa ture. Egaa turtii ammammaatti na waliin turtaniif hedduu galatoomaan isiniin jedha. Egaa viidiyoon kun yoo sinitti tolee jiraate immoo laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatiina. Torban kun torban nagaa isiniif haa ta'u. Torban itti waa yaaddan argattani. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti baay'ee.